Dirreen tuni bar dirree gootaa, walillaatu busheessituu maala sii gootaa, maala sii gootaa. Dirreen tuni bar dirree gootaa, walillaatu busheessituu maala sii gootaa, maala sii gootaa. Seenaa bareedduu gootawwan kaleessaa, bilisummaa teenyaaf kan dammaqan keessaa, Elemoo Qilxuudhaa gooticha gameessa, mee seenaa isaarraa hin waa xiqqoo siif ibsa. Hassan Ibraahimii jalqabni maqaasaa, Ibraahim Umarii maqaan abbaa isaa, Shaah Ahmadi maqaan haadha isaa. Harargee Bahaatii iddoon dhaloota isaa, naannawa Laangahii aanaa Qarsaa keessa. Bara 1936 barri dhaloota isaa, Rabbii nu badhaasee gooticha gameessa. Siif haa himuu seenaa isaanii, hin hurroon toltu gabrummaa hani adhammii toho hundumaanii. Elemoo Qilxuudhaa goota hijaa guddaa, Hassan Ibraahimii maqaan isaa kan addaa, kan Rabbiin kanneefi qabeenya gurguddaa, barsiisaa Qur'aanaa seenaan isaa addaa. Gabrummaadhaan cabee lammiin koomaaf gaddaa, mee seenaa isaatiin dubbatu barbaada. Mee baradhu seenaa isaanii, hin hurraan toltu gabrummaa hani lammii toho hundumaanii. Ijoollummaa isaarraa Elemoon Faxinaa, ijoollummaan baratee haffaze Quraana. Bifaanis bareeda sagaleen tolina, ifin nama fuuti yoo qara'u Quraana. Barsiisuu jalqabee hadiisaa Quraana, hawaasni jaallatee jaalala olaanaa. Magaalaa guddittii bahaa Oromiyaa warri Dirree Dhawaa fudhatan boodana, akka irraa baraniif hadiisaa Quraana. Dirree Dhawaa guutuu qalbii sii boojinaan, barii barii seenaatee barii. Barii khaleetee bari, khaleetee bari, arra kee barii, karoorfadhu fuuldura keetiif tarii. Kan dirree godhatee maaddee hojii isaanii, Araboonni Yaman daldaltoonni isaanii, Elemoon booji'ee hunda qalbii isaanii. Bareedina bifa ammaa sayiliidhaanii, yoo Quraana qara'uu yaasa imimmaanii. Sodaa Rabbii qabaa inni ijoollummaanii, raafamte qaadirreen gamaa gamanaanii. Akkanuuf barsiisuu mucaan kun ilmaanii, barsiisuu jalqabee hadiisaa Quraanii. Barsiisuu jalqabee hadiisaa Quraanii. Itti dhangala'ee xiqqaa fi guddaanii, barii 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 khaleetee barii. Barii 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 seenaatee barii. Barii khaleetee barii, arra kee barii, arra kee barii, karoorfadhu fuuldura keetiif tarii. Dirreen tuni bar dirree gootaa, walillaatu busheessituu maala sii gootaa, maala sii gootaa. Dirreen tuni bar dirree gootaa, walillaatu busheessituu maala sii gootaa, maala sii gootaa. Daldaltoonni Yaman qabaattonni isaanii, hojii daldalaatiif nama barbaannaani, amanamaan namaa mee eenyu jennaani, Elemoo fudhatan isa jaallannaani, hojii daldalaatiif isa qaadhimnaani, daldala jalqabee hojiitti fufnaani. Tanaanis najjee Rabbi isaan feenaani, Arabtichi Yaman isaan milkooynaani, Haaji Umeyriidha inni maqaan isaanii. Isa godhatanii akka ilmoo isaanii, Elemoo yoo hojjetu gaafa hojii isaanii, amanamummaanii hin beeku shiraanii. Qalbii maammiltootaa hunda boojinaanii, bashaasha kokkoflaa hunda seeqinsaanii, kijiban jaallatu inni uumamaanii. Dhugaarratti du'aa hin fedhu shiraanii, duraa waliin dhooytuu faxina akkaanii. Tanaaf jaallatan alaa fi manaanii. Akkasi gaa gootummaanii, hin hurraan toltu gabrummaa hani lammii toho hundumaanii. Araboonni Yaman biyyarraa baanaani, dirqamni mootummaa isaanii dhufnaani. Guurratanii kaa warraa fi ilmaanii, gaafas rakkoon cimaa mudate isaanii, jaalaltee Elemoo seene qalbii isaanii. Akka waan maraatee booya gariin isaanii, Elemoo keenya dhiifnee hin deemnu jennaani. Fudhatanii deeman waadaa ciccimaani. Jaalalti elemoo qalbii boojinaani akka ilmoo teenyaa si laalla jennaani. Si cinaa dhaabbannaa waan barbaachisaanii ka'ee wajjin deemee gaafas biyya isaanii magaalaa danii qubsumti isaanii. Bara 1956 hojii mataa isaa eegale dhuunfaani. Bultiidhaa soratee ammaas achumaanii daldalatti fufeetee businessmaanii Rabbiin mimijjeesseef Khaaliqni jabaanii. Walit dhangalaasee bahaa fi dhihaanii daldalli isaa cimee karuma hundaanii sooressa beekamaa tahe gaafa kaanii. Umriin isaa ijoolleedhaa dinquma tasaanii Rabbiin namaa taheen akkuma isaanii. Mimijjeesseef waa hundaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Elemoon qiltuu raayyicha gameessaa arjaa honga hin qabne miskiina gargaarsaa. Biratti walgayaa miskiinaa hiyyeessaa ammas dabalatee qaamota siyaasaa nama karaa deemu nyaachisee obaasa keessaafuu Oromoo rakkataa lammiisa waa qusachuun beeku itti dhangalaasa. Osoo akkasiin jiru haalli jireenya isaa ambaasiin Habashaa waa'eensaa yaachisa. Nama biyyaan tolleef kannaa fi gargaarsa diina nutti ijaaree isaan nutti cimsa galmee qabatanii jarrichitii dhoysa. Elemoon hin beeku yoos waa'ee siyaasaa dhimmaa sitti hin qabu eega daldala isaa irra yaadan sharri isaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Daldalli itti fufee elemoon jabaate biyya hedduu wajjin hariiroo uummate. Bara 1967tti wanni takka taate namticha tokkootu waa isa gaafate. Mootummaadhaa wajjin hariiroo uummate waa dhorkatuun beeku waan namni gaafate meeshaalee gurguddoo guureerraa fe'ate. Gatii isaa siif kannaaf Finfinnee yoo dhufte dubbii mimmi'eessee afaan tottolfate. Fakkeeffatee kijibaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Hararii businessman hojjetaa mootummaa Habashaa keessatti daldalaa beekama. Elemoorraa fuudhe meeshaalee ciccimaa elemoodhaan ji'ee yaagameessa nama. Amma harkaan qabu waa takka illee homa. Yoo Finfinnee dhufte gatiin siif kan nama je'ee biraa deemee fe'ate hundumaa. Akkasi gaa shirri isaanii nurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Bubbulee elemoo guyyaa yoo lakkaa'u Oromiyaa deemuuf ka'ee qoqophaa'u haajaa wahiif dhaqee Finfinnee yoo gahu namtichi gaafasii dhufuusaa dhagahu. Finfinnee seenuusaa waytuma dhaga'u mootummaadhaaf himee harka isaaniin ga'u qabamee elemoon hidhaadhaan wal ga'u. Akkasi gaa shirri isaanii hin urroon toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Maqaa shororkeessaatiin inni himatama iyyanni gurguddaan isatti banama. Mana hidhaadhaatti qabamee darbama akka namni hin taane irra raawwatama. Ibiddaan gubamee uleen cafaqama humna terekaatiin toorchifaa godhama. Inni takkaan garree waan akkasii amma takkaatuun dhageenye namni akkas qunnama. Mukarra raasanii achirra bulama. Bishaan keessa cuuban ta'e ukkaamama. Kaan ijaanii harkeen kaanifiif qunnama. Waan lammiin Oromoo tahaa jiru amma. Kaayyoo isaatiif sammuun jijjiirama. Qalbiin isaa qulqulluun summooyte kaama. Mee maaliin daldalaaf biyya keessa deema? Dhiini lammii kiyyaa akka ganna qama. Osoo lubbuun jiru jahannam qunnama. Badiin isaan qaban qofa Oromummaa. Badiin isaan qaban ammaas Islaamummaa. Furmaanni isaan qaban tokkoo fi tokkuma. Gabrummaa fonqolchee ta'uu bilisummaa. Diinni namaa na'uu garree waa hundumaa. Ifiin if bulchuudhaan furmaanni kanuma. Je'ee murteeffatee gootichi ganamaa. Dubbiin elemoodhaa barra jaa'ibuma hidhaan garii namaa dhaalchiftu leenummaa isa qartee baaftee kanniteef gootummaa akkasi gaa gootummaan hin horroon toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Elemoon duraanuu sammuunsaa habal'ataa waa'ee siyaasaarraa hin beeku akkaata. Jarri qabee fidee hidhaa daddarbataa rabbiin barsiisuu fi tanaaf fide laata. Godhatee elemoon kollajjii barnoota sammuusaa bal'isee xiinxalee akkaata amma amma dafee fiifiif qormaata yoona sirraa bahee maaliin godha laata. Gubate qalbiinsaa rakkate fakkaata osoo qaamaan taa'u yaadni isaa fagaata imimmaan kukurfaa mallarraa haqata. Edaa lammiin tiyyaa akkasii rakkata booheef kukkutee taa'ee hirqinfata. Waan jarri lammii teenyatti hojjeta kaan achii gadooda kaan achii gubata. Garaan isaa dadhabee maal godha laata? Ciniinnatan ilkaan isaanii hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Jarri gabroonfataa kan fixe ilmaan namaa akka yaada isaanii silaa ajjeesuma garuutu elemoon namarraa addumaa. Oomishatee jira dhala ilmaan nama olii gaffiiganii godhan waan godhama boodarra baasanii hongeessan zaalimaa. Elemoo yoo bahuu yoom kan dur eegama qaramee gabbahee ta'ee shalalama. Kutataa murataa siyaasaan cuuphama summii waraananiif dawa jijjiirama. Abshaalummaan akkasiin hin hurroon toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Elemoon hidhaarraa yoggaa gadi ba'u irraanfatee hojii duraan jala ce'uun. Somaaliyaa deemee Maqdashoo yoo ga'u bakka Oromoonni baay'inni wal ga'u kan gabrummaa dheessee achi irraa taa'u walitti haammatee marii wajjin taa'u. Gurguddaa fayyoota baqa firraa yaa'u abdiitti horatee hundi akka qabsaa'u lubbuun bahuun oolee biyyatti haa bahu yookaan bilisoomee nagayaan tattaa'u walitti bobooyan imimmaan lola'u. Rakkoo lammii teenyaarra boodan ta'u diinni nu taphatu wiliinuu faaga'u hojii iddaan hiratan namuu haa bobba'u namuu gahee isaa sirriidhaan haa bahu jaarreef cimsinee walitti dacha'u. Wal harkaan keenya wilii Oromiyaa ta'u haddeeffatan hundi isaanii hin hurroon toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Elemoon muratee kutate fakkaata Maqdashoo gogoosee jaarsaa dargaggoota. Ibiddi qabatee tahee volkaanota hunduu in arjaahee chaarjii gugguuttata immaajin godhanii waan ta'u akkaata. Hunduu gagammadee boohee walammata waatu irraa banamee ijoollee Oromoota muratanii hundi isaanii hin hurroon toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dubbiin elemoodhaa kakaase jaarsota. Dubbiin elemoodhaa kaase dargaggoota. Dubbiin elemoodhaa kaase dubartoota. Hunduu lafaa ka'ee qophaa'ee fakkaata. Salphinni akkasii akkamiin nu mudata. Diinni keenya akkamiin akkas nu tuffata. Duunee dhabamuutu irra nuuf dhiyaata. Abdii horatanii dhiiraa dubartoota. As baasee elemoon volkaanoo dhokata. Potential energy to kinetic energy humna osee taa'uu jijjiirrata kibriitatti dhahee gaazaa manziilota maashinni eegallaa yoom takkaa dhaabbata akkasi gaa gootummaan hin hurraan toltu gabrummaa hanee alammii toho hundumaanii. Walgahii Maqdashoo akkuma dhumetti imaltuun elemoo gara Yamanitti. Magaalaa beekamtuu kibba Yamanitti dubbiin elemoodhaa baasa sitti taate salaamtaan dhaqqabne warraa maatii isaati walitti yaammatee ijoollee Oromooti irratti haasawee waa'ee lammummaati isaan kanaas godhee akka maqdashooti haatee walammattee ijoolleen Oromooti walitti bobboochee waadaa walii seente waldee ijaaree fi maqaa moggaaseeti hawaasa Oromoo jechuudhaan beekamti. Goggootomsee hunda isaanii nurraan toltu gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Elemoon xiinxalee karooratti baasa mee akkam godheetiin gabroonfataa cabsaa. Bulchiinsa Yamanii kan Adan keessa dhaqee addeessee fi rakkoo hawaasasaa waajjiraan banadhaa kan waa'ee siyaasaa hayyamaas naaf godhaa deeggarsaan na cimsa. Hayyama godhanii warri Adan keessa waajjiraas banatee haala mimijjeessa. Walitti qabatee qeeroof dargaggeessa gorsa dabarsaa fi sammuu isaanii cimsa. Sammuu jaaree hunda isaanii hin hurroon toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Yoggaa taa'ee ilaaluu deemsa isaanii keessa qophii jajjabaatu isaan barbaachisa. Leenjii waraanaatiin qophaa'uu feesisa. Mee akkam godheetiin Oromoo leenjisa. Muuxannoo harkachuu baay'ee na feesisa. Mee duraniin dubbisa adda bilisa baasa. Kan bilisummaaf loluu biyya Eertiraa keessa. Muuxannoo barbaachaaf dhaqee isaan dubbisa. Ijoollee teenya garii fuudhee achi keessa. Akka barataniif loluu fi lolchiisa. Itti deemee bilchinaan hin hurroon toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessitu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatuu busheessitu mala sii goota mala sii goota. Elemoon naannawee biyya Arabaa keessa mootuwwan Arabaa hunda isaa dubbisa. Akka gargaaraniif gara kaayyoo isaa Gibsii fi Liibiyaa biyya Afrikaa keessa Falastiiniiraa attami meentam dhiisa hunda keessa deemee barbaacha gargaarsa. Mee akkam godheetiin Oromoo leenjisa yaaddee rakkatee cinqate qalbiinsaa. Akka waan maraatee deema ganda keessa booda deemee dhaqee biyya Iraaq keessa isaanitti himee akkaataa lammiisaa booda isaan irraa harkate gargaarsa waan harkate sanii waraana leenjisaa itti deemee bilchinaan hin hurraan toltu doofummaa hani alammiitu hundumaanii. Elemoo qilxuudhaa dhugumaa hani goota Oromoon hundinuu isaan bayyanata. Waraana leenjisee qophii isaa fixata. Ijoolleelee furgaatu goota kumaandota. Meeshaa itti hidhee miilaan gamata. Dhufuuf as qajeelee goonni goggootota. Abdul Kariim Ibraahim hooggansa fudhata. Jaarraa abbaa gadaa goota lammii goota. Somaaliyaa seenan dhufuuf lafa kaata. Oromiyaa seenuuf waa xiqqoo hangata. Garuu osoo deemuu waatu isaan mudata. Waraana Somaalee isaan booji'ata. Meeshaa irraa saamanii gadi isaanii fixa. Kaanis qabamee seeni mana hidha. Bishaan duraa duydee qabsoon elemoodha. Jajjabaattee fitinaanii hin hurroon toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Ammaasiis elemoo yoom abdii isaa mura. Ammaas imaltaa'ee bahar qaxxaamura. Garuu ammaan tana tooftaa isaa jijjiira. Kara Somaalee irraa Eeltira jijjiira. Riphee lolaa jaraa kan biyya Eeltira. Dhaqee isaa wajjin yaada wal jijjiira. Meeshaa waraanaatiin fe'achuudhaaf jira. Affaar keessaan baaseen galcha mataa haraa. Mari'atee shakkinaan hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaaniin. Rabbiin ni mijjeessaaf namni yoo murate elemoon gamarraa meeshaa isaa fe'ate meeshaalee waraanaa ta'e yeroon dubbate Affaar keessaan baasee gammoojjii daate dhoysaan fidee kuusee Oromiyaa galfate. Akkasi gaa murannaan hin hurraan toltu gabrummaa hani alammiitu hundumaaniin. Bara 1973. Bilisummaa irratti hundeeffamte addii Finfinnee wal yaamee goonni biyyaaf abdii Elemoon qilxuudha dubbiin itti fardii. Dhiirti walit dhuftee waliif himte adi Oromiyaa hanteenya bilisoomuu qabdi biyyi dadhabattee hacuuccaa fi giddii. Lollee firraa dhorkuun amma nurra fardi handhura Oromiyaa Finfinnee ta'uun tafaa'ula qabdi goonni ija kuulaa walii gale hundi ajaja Elemootiin biyyi loluu qabdi yoggaan ilaalanuu dubbiin isa fardi. Akkasuma dhugumaan nurraan toltu gabrummaa hanee lammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bardirree goota walillaaytu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bardirree goota walillaaytu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Elemoon qilxuudha leenca ija kuulaa ayiliin isaa karaa ni harkaa laala. Muratee ol ka'ee anjaraan hin lola diina mooddeetiin biyyatti yaraala yookaan du'eetumaan garaa dachii gala. Yaa jiruu gabrummaa madaan isii ilaala jiruu namaa gadi jireenya golgolaa. Jiraachuudhaa mannaa duutu irra caala murate gaa gootummaa hanee nurraan toltu. Gabrummaa hanee lammii toho hundumaaniin. Elemoon qilxuudha dhugumaan gooticha dhaqee maddeeffatee gubbaa qoricha hardiimii fi qinteerii dhuunfate biyyicha ifitti booji'ee qalbii hawaasticha jaallatamee jaallannaanii nurraan toltu. Doofummaa hanee lammii toho hundumaaniin. Elemoo qilxuu fi waraanniisa meeshaa lafa kaayaan deeman biyya keessa. Hawaasaaf ibsanii kaayyoo fi adeemsa jaallate hawaasni cufa kaayyoo isaa dhaadannoon elemoo tan gaafasii keessa atuu yoo dhageessee si ajaa'ibsiisa. Uummanni keenya mirga abbaa biyyummaa dhabanii jiraachuu hin qaban. Jechuudhaan gootichi dubbii isaa dubbata. Kaayyoon elemoodhaa hawaasni fudhata. Waliif daddabarsee waliin gaggayata. Oduun ganda kanaa kaanitti harkaanfata. Hardiimii fi ancaa hardubbiin babal'ata. Gabroonfataan hundi bakkayyuu rakkata. Abbootii lafaa fi kan cinqa uummataa. Nutti hin taatu jaannu dura dhaabbata. Mulaatuu tamanyi namtichi gabbata. Kan saamee xuruursee lafa uummataa. Hanjufatti tufaa uummata tuffata. Har'a dhiirti dhufnaan kee wixxifata. Natti hin taatu jee galamsoo iyyata. Rakkisanii muddinaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee lammii toho hundumaanii. Gaarreen carcariitu elemoo yaadata. Laggeen carcariitu elemoo of dubbata. Hardiimii fi ancaar yaada hoogootota. Elemoon qilxuudhaas keessa daata. Diina muddee kutee goonni numa goota. Waan takkaan harkini habashaa mudata. Abbootii lafaa fi jara naftanyoota warra garaa dibbee kan nyaatu uummataa. Booreessanii jiruu isaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee lammii toho hundumaanii. Osoo namoota hudhaan hudhame gaaf tokko mulaatuun ardii migganame. Midhaansaa fudhachuuf achitti kuusame hawaasa keenyarraa walitti qabame harroota 50n fudhachuuf ganame. Hiriiranii dhufan harroonni fe'ame yeroonsaa orraadhaa jaraa wal qunname dhaabaa jennaan didan waraanni baname. Tokko keessaa dho'inaan mataan facaafame qeeroon elemoodhaa biiflee akkamime ija diimtuu garraan ashkarri gabroome harka samii qabee harka kannee dhume mulaatuu tamanyi kan uummata dallame inni wixxifannaan irraa gabaabsame du'a tamanyiitiin naftanyaarraa hafame gubbaa qorichaa fi galamsoo jeeqame. Finfinneetti dabree dubbiin isaa cime faxnoon kumaandonni Finfinnee ergame gubbaa qorichaatti fe'amee geeffame waraanni biyyattii kan lolaan beekame dachii guutee qubannaanii nurraan toltu gabrummaa hanee lammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bardirree goota walillaaytu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bardirree goota walillaaytu busheessituu mala sii goota. Maala sii goota. Ajaja waraanaa kan gaafas godhame Geetaachoo si baasii jechuun kan beekame warra riphee loluu Elemoon durfame akka dhabamsiisuuf filame ergame mee haa laalluu walumaan nurraan toltu gabrummaa hanii lammii toho hundumaanii waraanni qubatee taa'u biyya keessa hawaasa kantumaa gariin ajjeesaa. Elemoon ergee fi ergaa gama isaa Oromoo ta'uudhaaf yoo fixxan hawaasa nutis ni ajjeefna saba keessan keessa hawaasa nagayaa fixummaa feesisa jennaan achi boodaa dhiisanii hawaasa dinniin Elemoon isaan sodaachisa. Kan taphatuun sammuudhaan nurraan toltu doofummaa hanii lammii toho hundumaanii ajaja waraanaa kan jarrichi kaa'ee waan godhu wallaalee ifirraa dhamee hawaasa tuquufi suggurarra kaa'ee jarri isaan iddaa achi keessa taa'e rakkatanii lubbuudhaan nurraan toltu gabrummaa hanii lammii toho hundumaanii bara 1974 guyyaan shanaffaadhaaf olbanni bari'e guyyaa kana keessa wanni taate ta'e waraana kaafatee Geetaachoon ol ka'e guyyaan isaa kamisaa yoo dubbiin si ga'e goroo kinteeriirraa lagatti gabbu'ee gamaraaree xirroo ganamaan sossoo'e qeeroon Oromoodhaa isaan faana yaa'ee. Dubbiin nadheerataa yoon hunda haasa'e mataarraa tuttuqaa waan hin haamijjaa'e bal'inaan dubbisuu ani sirra kaa'e mee if barii ammumaan nurraan toltu doofummaa hanii lammii toho hundumaaniin. Nafxanyoonni seenan bashokatti gala marsite qeeroon gamayyoo halaala meeshaa duraan qaban kan dhahu halaala hundi qeeroo teenyaa qabatan battala haleelutti seenan laboo baawwatala lafaa xuruursanii nafxanyoota bala baarayde jaratti waan gootu wallaala bakakkaatu dhufee gubbaa gataleela akkasigaa gootummaan nurraan toltu gabrummaa hanii lammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bardirree goota walillaatu busheessituu maala sii goota maala sii goota. Dirreen tuni bardirree goota walillaatu busheessituu maala sii goota maala sii goota. Gootawwan gaafasii kan Elemoon marsee biyyirraa haasawee kan seenaan odeeyse Ahmad Taqii Sheekha kan qabsaa'u cimse hundee biyyaa kan diinga jabeeyse goota ija kuulaa kan seenaan barreeyse warra bilisummaaf balkaloon kursee dachii qotee dhaabee hidda gajjabeeyse waa hila Elemoo kan irreessaa cimse waa'ee isaa dubbachuu yeroon na daangeesse.